Corporationin ijaarsa Oromiyaa bara 2015 damee isaa ijaarsa hojiiwwan bishaanii, damee ijaarsa gamoowwanii fi damee ijaarsa daandii fi riqaalee jalatti pirojektoota garaa garaa 181 hojjechuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu fi galii corporationichaa cimsuuf karoorsee hojjechaa jira. Wayitaraawwii hojii ji'ootan ja'a qoratus qindoominaan rakkoolee quunnaman hiikaa deemuu irratti gaariidha. Hojii halkan turanii hojjechuunis akkasuma humna raawwachiisummaa cimsuu irratti hamma ta'e milkaa'inni jira. Bittaan maashinarii konkolaataas fooyyee qaba. Dhaabbatichi sertifikeetii ISO argachuun dhimmoota akka ciminaatti ibsamanidha. Hojii ijaarsaa harcaasuun kaffaltiiwwan bulan sirnaan sassaabuu dhabuun hundi yeroo hojii dheeressanii hojjechuu dhabuun ammoo dhimmoota akka hanqinaatti eeraman keessaati. Hojii raawwachiisaatti aanaan Korporeeshinii Ijaarsa Oromiyaa Injiinar Kifiluu Lammaa raawwiin waliigalaa ji'ootan ja'an darbanii harka 71 akka ta'e ibsan. Raawwiin keenya kan kurmaana lammaffaa parsantii 71. Kanaafuu raawwii garaanaa dheenneetti kan gamaggamne. Rakkoo maaltu raawwii kana gadi buusee kan jedhus diteeyil tokko tokko laallee jirra. Rakkoon baay'ee isaa rakkoo keessoo keenyatii jenneetti kan fudhannee gamaggamaa turre. Tokkoffaa qabeenya qabnu haala barbaadameen itti fayyadamuu dhabuun rakkoo isa guddaadha jenneetti kan fudhanne. Rakkoolee alaa jennee kan fudhanne rakkoo nageenyaa waliin kan walqabates inni akka rakkoo tokkooti. Rakkoo daangaa kabachiisuutis innis akka rakkoo tokkooti. Rakkoo alaa jennee kan fudhan rakkoo alaa biraa kan biraa rakkoo diizaayinii kiliir ta'e tokko pirojektoonni baay'een isaanii qabaachuu dhabuu. Bakka tokko tokkotti rakkoo nageenyaa keessa taa'amee hojiin gaariin hojjetameera kan jedhan Injiinar Kifiluun yeroo hojii taa'een dabalata hojjechuun toora xiyyeeffannooti jedhan. Industiriin ijaarsaa yeroo ammaa kana rakkoo baay'ee keessa kan jiru tokkoffaa akkuma beekamu simintoo ala barbaadameen argamaa hin jiru. Infileeshiniin amma jiru kunis meeshaalee ijaarsaa baay'ee ol kaasee jira. Ellisiin dhabiinsa ellisiitiin meeshaan baay'een biyya alaatii kan galuu qabu baay'een isaa kan hin galle baay'eedha kan jiru. Kanaafuu as keessa teenyeetis akkuma hojiisitti hojii hojjennee karoora keenyaa gadis raawwan rakkoo amma kanan dura ibsaa jiru kana keessa teenyee raawwii kana raawwachuun akka ciminaatti kan fudhanna. Hirmaattonni waltajjii kanaas dhimmoota akka hanqinaatti ka'an furuu fi ciminoota mul'atan ammoo itti fufsiisuuf xiyyeeffannoon hojjennaa jedhan. Akka barbaachisummaa isaatti sa'aatii dheeressinee hojjennee wantoonni sappilaayii ta'an gama mootummaatiinis wantoota gargaaramuu qabnu adda bahamanii ta'aniiru. Kanaaf kun yoo haalaan ni dhiyaata ta'e kurmaana sadaffaa dhufu kana keessatti even baakloogiin illee gara duubaa yoo jiraate kompenseetii goone pirojektii kana karoora barbaadame keessa seensisuudhaaf kutannee kaaneerra. Xiyyeeffannoon jiru gama keenyaatiin qarshiin guddaa ala jiru jira. Hojii hojjetamee fi advaansii kaffalamuu qaburra gara qarshiin biliyoona 6 advaansii fi maallaqa hojiirra sassaabamuu qabu hin jira ala kufamee kan jiru. So dhaabbileen adda addaa nu bira hojjetan boordiinis kallattii ka'ee hin sassaabna waan jedheef isarratti hojjechuun ifishansii keenya dabaludha. Ifishansii keenya akkam dabala yennaa jennu sa'a dheeressanii hojjechuun awutpuutii namoota biras maashinis irra jiru dabaluudhaan isarratti hojjechuun. Dirqamadha. Xiyyeeffannoon keenya asilumaayyuu hojii nagaammaatti hojjetame hojii pirepaareeshiniiti. Hojii olmoosti gara giraafitii daamitti kan dhiyaatu ispiilwee kan jedhamutu jira. Ispiilwee sanii kan jalqabuuf deemaa jirru. Kanaaf immoo hojii cirracha oomishuu, ashawaa oomishuu kanarra kan turre amma yeroo opereeshinii itti gallu waan ta'eef hanqinoonni kana dura laallee daddafanii hojii sanitti galuu dhabuun fi wantoonni tokko tokko mul'achaa turani. Kanaaf amma yeroo ammaa kanatti akkaataa karoora qabanneen even isaa ol hojjechuuf yeroo itti deemnuu fi aktuaalii ammallee kan jalqabamaa jiru ta'uu isaati jecha.